Kaanaadaa, Austraaliyaa, amma Ameerikaa, amma Awurooppatti si haa jijjiiruun jaa. South Africa miti, kana booda inshaallah biyya sadaffaadhaa ta bilisa taate itti beetee jireenya kee jijjiirtutti Rabbi siif haa jijjiiru. Siifi obboleen keenya warra achi jiru hundaa'u hiree gaarii sanii hawwen. Gara obbo Galamootti hoggaan dachee hoggaan dachaane, amma hayyee baqattoonni keenya kililli akka lafa keenyatti biyya teenyaas waan beektee mirgi lammummaa teenyaa nuun guutinii fi amma sirna cubbuudhaa akka beektee nu gubbaa jiruutu biyyarraa nu oofaa jira. Cubbuun tun ammallee numa jala deemaa jirtidha. Maaliif hoggaa jenne, maqaa biyya sanii qabna. Eba rakkoon keenya guddaan kana. Mootummaa san jalaa baqannee beekadhu. Hoggaa jalaa baqatte ammoo maqaa san biyya dhiiftee dhufutti hin jirtu, si jala deemaa jechuudha. Biyyi ati si keessummachiiftu sanillee ammaas maquma sanii si yaamti, maqaa ati jalaa baqatte kanaa jechuudha. Ijji isiinti si laaltullee sani, akka itti si keessummachiifnillee sani. Amma baqataan biraa lammummaa hoggaa biyya isarraa ba'e lammummaa isaa sanii fi mirga lammummaa isaa saniin dhufaa jechuudha. Yoo rakkatees fadhumma fadhu beetee fadhu mootummaa isallee haa jibbu. Mootummaan isaa ammoo na jibba jettee amma na biraa baqate jettee bikka inni rakkatetti waa ittiin calliftu jechuudha. Dhufteeti mirga isaa guuttiif. Arra biiti beeytee mootummaan kaleessa godheen gaddallee haasawaa turre, wanni jechaa turre, Toobiyaan beeytee beeyta mangistii qabdi malee mangistii hin qabdudha. Biiti tun beeytee odoo mootummaa taate haa qaama beeytee dhimma beeytee lammummaa kana laalu san numa qabdi jechuudha. Kaayiroo keessa imbaasii Itoophiyaa jira. Imbaasiin Itoophiyaa quba qabaahii lammii isaa hoggaa jenne hadeeru waan ifa galaa jechuudha. Ka Su'uudiidhaa ijoollee arra beetee duutii firdii itti godhamte gaafanne. Aboo dhufanii isaan laalanii jennaan beetee safaaraan Riyaad waluu quban qabnu. Isaas nu quban qabani. Karaa Jiddaa kanarraa ammoo namni beetee amaan amaan jaaniin tokko dhufee nu laale, inni nu telefoona cufateedhaadha. So unsula qabna Jiddarraa, embaasii qabna Riyaadirraa, lammiin teenya ammoo 700,000 800,000 hidhaa jirti. Hidhalleen akka amma ta'ama ajjeechattuu seenanii jechuudha. Mootummaa lammiin tiyya duutee jettu san hin qabnu jechuudha. Yamanitti nama 475 boombii irratti darbanii guban. Ibar haa biyya beetii addunyaa tana gubbaa jirtu 200 olitti dhiyaatu ta 194 miseensa UN dha, hundinuu lammiin isaa bikka hidhamteetti ni dubbattii fi bikka dhukkubsateetti ni wallaanti, bikka du'etti illee du'aa fi ni galfatti jechuudha. Nama 475 kan du'e galfachuu miti, achittuu bikkatti awwaalaman sanuu seenaaf warra mootummaa Itoophiyaadhaatiin lammii teenya ta dhibba beetee 475 Yaman keessa duute qabrii isaanii nu hima odoo inni hin beekan jechuudha. Ijoolleen arra beetee Suudii keessa duute odoo mootummaa qabaanne hin duutu, odoo duute awwaal isaanii biyya teenya ta'a jechuudha, akkasii gaa. Yoo laa mootummaan ta'e yoo beektee lubbuu teetillee si baraaruu dadhabde, du'aa kee kabajaa gooteetti si tafaaqaddee si kafantee kabajaadhaan si awwaallatti jechuudha. Sanis hin qabnu. Duuba gaa rakkoo tana hundaa'u keessaa bahuudhaaf beektee haa baqataan keenyaas bikka jirutti wal quba qabaachuu, wal jaarachuun dirqama. Halammadallee baqataan beektee biyya sadaffaa jiru kun ammoo baqatuma ta'uu isaatu waan irraanfatee naaf fakkaata jechuudha. Ammas rakkoon teenya guddoon kana. Beektee ha baqatee biyya lammaffaa jiru baqataadha. San biyyaa irraanfate jechuudha. Waa akka waaqootii fi onni akka jaarraa sanuun qabu ka galeetti falmatu achitti inni biyya dagate. Kan beeytee baqatee Awustiraaliyaa, Awurooppaa, Kaanaadaa fi USA jiru ammoo kaleessa waan tana keessa dabruu isaa dagatee jechuudha. Maaliif hoggaa jenne, arra haaban lammummaa dhabne sana arganne ballaal. Wanni ammaas hawaasni keenya wallaalee jechuudha. Waan kaleessa Kaayirootti nu fayyaduu didde. Waan kaleessa Yamanitti nu fayyaduu dadhabde. Bikka dheeyne hundattuu lammummaa dhabuu tanaaf nutu salphise. Arraba lammummaa tana nuu kannanii bara. Yoo akkatti fayyadamnu beeyne jechuudha. Har'a nu lammii Awustiraaliyaa ta'uudhaan, lammii USA ta'uudhaan, lammii Kaanaadaa fi lammii Awurooppaa ta'uudhaan, lammiin teenya bikkatti rakkatte hundattuu mirga nu qabnu saniin nama keenya innee fi dubbachuu dandeenya jechuudha. Meeshaa jabduu harka keenya jira. Ammoo ni tuffanne jechuudha. If harka tuffanne takkaa ni wallaallee hin beeku. So gaafiin kiyya obbo Ganamoo gaafachuu barbaadu, gaa hanqinni tokkos hawaasa keenya kan biyya alaa kana keessa ni jira. Sa hawaasni keenya kun kallattumaani beektee Dodolarraa, ammaa Dadarirraa, ammaa Dambidoolorraa xayyaaraan beektee Ameerikaa fi Awustiraaliyaa fi Kanaadaa dhaqe moo moo akkuma hammaffaatti baqatee, rakkatee, hiree barbaaddatee, waan har'a hawaasni keenya Yamanii fi Su'uudii fi Saawud Afrikaa fi Kaayiroo fi bakka hundatti dhandhamaa jiru tana hunda harkee biyyaa namaa dhufee jechuudha. Yoo akkas taate, achi hafe saniif sagalee ta'uu dadhabuu noo maali? Beektee jiruu tana hagam takka irra waaraa fi nama keenya keessa boodatti hafe sanuu dagataadha. Har'a yoo beektee jabaatan, hawaasni keenya haalaa jiru mandate illee ni laaffataaf. Bara mootummaan qabanii dabarbaa'uu beekuu qabnu. Bikka mootummaa sanii, bikka Abiyyi Ahmad har'a obbo Ganamoo bu'uu danda'a, namni biraan jiru jechuudha. Mootummaan Itoophiyaadhaa ta'u ijoollee tana nama keenya quba qabdu hin jirtu. Mootummaan isaanii nuti. Mootummaa keessa jiru kana ammoo itti fayyadamnee wanni dubbannu beektee sagalee qabdi. Amma akka Global Oromo Community Association kana cinaa dhaabbattanii, bikka hundattuu wanni tana fakkaataa ijaaramtee, hoggaa Oromoon beektee rakkatteetii miti, odoo rakkataniitu dubbachuu qabnaaf. Odoo beektee qananiidhaanuu har'a hawaasni keenya Kaayiroo keessa jiraate, hireen biyya sadaffaadhaa waan baqataa ta'aniif kan namuu qabnaa jechuu qabnaa jechuudha. Rakkataniitii miti. Meegaa haasawallee dheeressee, ammoo wanni bakka tanallee agarsiifachuu barbaade, hawaasni keenya ka baqate kunoo, hawaasni keenya ka qubate, ka baqate kana qubachiisuu irratti, isaaniif sagalee ta'uu irratti dirqamni nu gubbaan jiru adeeru. Kanarratti yaadni isan qabdan maali? Galatoome, yaadni dhiyeessitan yaada bareedaa. Dhugatti baqattoonni keenya, akkuma duratti dubbanne, baqattoonni durii uf dandahanii deemanii barbaadatanii waa godhanii, as deebi'anii waa godhanii. Ka ammaa garuu gaararraa jechuu ni beekta. Gaararraa jechuu ka beektu taate, gaararraan kun waan akka lafarra loohaa wayiiti. Yoo dhakaarra baatu dhakaa taate, yoo baala argite baala taate, yoo waan diimaa keessa seente diimama taate. Namni keenya ka amma uf wallaalee hadoodee bakkuma dhaqe, gowwaan bakka oole bakka bulufse yaa jedhani. Hawaasni amma ilmaan nama amma as jiruu kana ka baqa keessa hin jirre hin jiru. Mee fagoo dhiisi, akka Oromootittu ilmaan fira kiyyaa ka ala kana hin jirre hin jiru, kan kee ka ala kana hin jirre hin jiru, kan ka isaa ka ala kana hin jirre hin jiru. Kama kiyya sunuu na dhukkubsuu dadhabe, kama kiyya kunuu na godhuu dadhabe, ka Oromootii waa godhaan qoosii ni ulfaata. Namoonni hin jiranii jedhaan jiru. Garuu garri irra jiru hadoodee jira. Hadoodee jira, bakka itti galetti, bakka argatetti tiyyaan na baasituu waan akkanaa qaba. Akkuma dura dubbachuu yaalte, Global Oromiyaa Communityn kun namoota akka addunyaatitti akka namni wal ijaaree, dhaabbonni, jaarmiyaaleen, wanni garagaraa kun hundi isaanii ni badu, wanni hin banne hawaasa kana, hawaasni kun walitti hafuu qaba jechaadhaan. Awustiraaliyaa irraa, Kanaadaa irraa, USA irraa, Yuuroop irraa walitti ijaaramee, isaan jalattis akkuma isteetaatittis ijaaramee, ka seera qabatee, seera mootummaallee argatee, akka barbaadetti gadi baheetiin sagalee hawaasa kanaa ta'uu danda'u. Namoonni akka durassiin jedhee, warri gaararraan sun ta'asiif achittis waa nyaattu, ta akkuma hadha nyaattee bultuun barbaaddu, hawaasa isaanii kana akka leeshashu, akka dadhabu godhanii, akka hin dubbannes afaan cufanii, afaan isaanii warri biraa cufee jira. Isaan as deebi'anii warra asitti ka biraa afaan cufu. Afaan cufanii hiyyeessa keenya, rakkataa keenya achitti balleessaa jiran, ajjeesisiisaa jiran, akka jiruun hin jiraanne godhaa jiran. Fakkeenya haa fudhannu. Baqattoota dhiyoo kana Saawud Arabiyaa deeman, akka odeeffannoo gabaabaa an qabutti, namoota qarshii qabantu fuudhee bitee. Ijoollee kana fuudheetiin meeshaan taane itti kennee akka achiin deemu godhe. Meeshaan kun yoo nuu dabre achitti gatii guddaa irraa argannaa isinii qoonnaa. Yoo gatii dhabe, yoo isin baddan, isinuu baddaniidha. Akkanaan akkanaan fuudhanii ijoollee kanatti warri abbaa qabeenyaa fe'anii deeman. Kana jechuun horii malee lubbuu namaatiif gatii hin qaban jechuudha. Gatii dhabuu ammallee wanni akkanaa waan hedduu nama gaddisiisaa. Horiif malee horooma namaa wallaaluun, namummaa akkuma namaatittuu lubbuun namaa tiyya hoo hagam namni natti mi'oofti, lubbuun tiyya hagam natti mi'oofti jedhanii laaluu dhabuudhaan lubbuu namaa gaaga'ama haganan geennetti hadha gacciibsanii akka qalan affeerraa kana fide warrootuma akka reefsiin jedhee warra gaararraa akkasiisan ka bakka dhaqan marattuu waan itti dhaqan fakkaachaa jiraatan isaantuu hadha kanaan gahe. Kaas jirullee akkuma siin jedhe waan afaan isaanii cufaniin cufanii, gurra isaanii cufanii, akka isaan wal jala hin dubbanne godhanii, ta ijaaramtes akka karaa isiin diigamtu duratti dubbattee kaaftee jirta. Waan amma biyya keenyarraa baqannee yoo baanu nama nu duukaa jiraa jette, nama nu faana jira. Nama nu faana jiru santuuhuu akkasumaan hidhaan waan gara garaatiin waan hadha nyaatanii ittiin bulaniif, waan hadha nyaatanii ittiin bulan biyya kana keessatti silaa namni ol ka'ee gabbahee hojjetatee illee ima deebi'a. Waan diqqoof ammoo guyyaa lamaaf sadihiif waan gammadee ooluuf saba ofii, hawaasa ofii gurgurachuun hedduu waan nama gaddisiisaati. Wanni deemaa jiru waan akkanaati jechuumaa fi fayyaa ta'e. Ulfaadhu. Gara obbo Ahmaditti hoggaan deebi'ee, amma ka baqataa waa Oromoo qofaa miti. Baqatana beetee yoo boodofaatti aanne malee ka waa nuun hin baane jechuudha. Ilmi namaa hundinuu keessuma ba'e. Biyyoonni irraa Awurooppaa kun ka agartan, Kaanadaa fi Awurooppaa guute kun hundinuu baqataadha. Lola beetee addunyaa lammaffaa booda, lola addunyaa tokkoffaa booda, haa beetee Xaaliyaan yoo fudhanne, Giriik yoo fudhanne, even biyyoonni yoo hiyyummaa taates namni Ingilizii ol hiyyoomee Awustiraaliyaa guute hin jiru jechuudha. Yoo hiyyummaa taates nuun hin baane, yoo beetee lolarraa baqachuun taates bikka hundaa'u ni jirti. Mee baqataan keenya haga odeeffattee fi agartetti fi baqataan biraa ta'u beetee kunuunsa mootummaallee mootummaadhaa achumatti haa dhiifnu, ififoo wal kunuunsu irrattoo, wal quba qabaachuu irrattoo, muuxannoon beetee hawaasa birarraa baqataan keenya barachuu qabu jira. Lammaffaa, ifiifuu haa ifirratti callisuu miti, yeroon tun yeroo rabbiin teknooloojiidhaan laaffisee jechuudha. Baqataan keenya waa'ee siyaasa keessatti haa taatu, siyaasa hoggaa jennu ta dhaabaan baanu, ta oromummaa keessatti, ta aartii keessatti, akkanumatti miidiyaarra dhufu irratti, baqataan keenyoo hariiroon inni hawaasa keenya ka biyya alaa jiru sanuu beetee kaf dagate sanuu dammeessuudha, isumaa'uu beetee fi yaadachiisuudha, akka isan gargaaruu godhuudha, isan irratti dalagaa jirti jechuudha. Yoo beetee jaarraan abbaa gadaatiif waaqoo guutuudha ala bahanii kilaash hidhatanii ka biyya jiru dammeessan, isan ammoo beetee ta biyyaa uummanni dammaqee jira, biyya deebi'aa saniin hin jennu, ammoo kan dammaqiinsa dhabiinsi beetee kaleessa hawaasa keenya ka biyyaa arra keenya ka biyya alaa bira deebi'e jechuudha. Dukkantinii fi wallaalummaa fi of wallaaluun kaleessa hawaasa keenya beetee ka biyya keessa gabroonfatte sani arra hawaasa keenya ka biyya alaa jiru kana nu harkaa gabroonfataa jirti. Gaa if tuffachuun qabdan isan fayyaddi jechuudha. Oromoon biyya hunda keessa jabaachuun hiree biyya alaa deemuu sanillee sanii uumti. Kanaafuu haa ifiifis gurmootanii, gurmaa'uu biraa tartanii, miidiyaa irratti baatanii, aboo warri Awustiraaliyaa nu jabaadha, warri Awustiraaliyaa akkana nu godha, warri mee ifumaa gargaara, wal jala deema. Maal sagaleen teessan tuni if yaadachiifti jechuudha. Nama if dagate kan nama baqachuu isaa irraanfate kanaaf yaadachiifti jechuudha. Kanaafuu meegaa haala beektee itti ofiis jabeessitanii harafe kanallee dammeessitan, warraayisi keessan Oromiyaa dammeessuu miti, warraayisi keessan beektee ka biyya namaa kana keessatti if dagate kana kakaasutti, dammeessuu irratti, ifis gargaaree akka isan gargaaru godhu irratti, shoorri Oromoon baqataan Kaayiroodhaa, baqataan beektee addunyaa kana hundara, Saawud Afrikaadhaa, Keeniyaa jiran, Yugaandaa jiran, ka Somaaleetii fi kawan biyya hunda jiran keessatti of tuffachuu odoo hin taane maatii keessanii jechuu kee ka Kaanaadaa jiru. Ilmaan qe'ee takkaati, akka Oromootti illee haa taatu, akka dhalootaan illee, akka hunduun walitti hidhaa jechuu kiyya. Walitti hidhaadha. Kanaafuu gaa shoora jabaa taphachuu dandeessanii jechuu kiyya. Shoora jabaa san keessatti ifis fayyadanii, haala jiru kanallee dammeessitanii, isan lamaan wal qabannaan ka Oromiyaa jirullee fayyaduun naman dhibdu. Kanarratti yaadni ati qabdu maal yaadeero? Galatoomi galme, gaafii bareedduu na gaafatte. Dhugatti waggaa 3 ammaan kan dabarsine kana dura baqataan as keessatti hariiroon baqataan Oromoo wajji qabu Oromummaa irratti hedduu hariiroon isaanii jabaata ture. Namni waliin qoodu ture. Booda kana silaa isinis ni argitanii, namuu miidiyaa irra ni argaa, yoon yoon waan hin taane wanti dhibaati. Xiqqishoo qilleensi tokko seenee namuu gartee akka ibiddaatti adda faffacaate Oromoon. Kuni waan hedduu nama gaddisiisuu fi gartee namatti illee dhaga'amu. Hatta namni tokko kararra kufee, "Ibiddi ishee maali? Ibidda ishee bira dhaqee ibiddi ishee ol si haa kaasu," hanga waliin jedhan bakka geesse Oromoon. Kuni wanni kuni Oromoon ilmaan abbaa tokkooti eegatee biyya baqaa kana keessatti silaa wanni barbaachisu akka maatii takkaatti, akka maatii takkaa, haati takkaa fi abbaa tokkorraa dhalateetti Oromoo wal kunuunfachuu qaba. Waliis quba qabaachuu qaba. Waliis jaarmee tokko jalatti, jaarmee adda addaa illee yoo qabaatu ta'e, waliin qabaa jaarmee qabaachuu qaba. Herra yaada wal jijjiiru, hafuura isaanii itti wal dabarfatanii, yaadni isaanii waan irratti dubbachuu qabanii fi waan godhuu qaban irratti yaada tokko ta'uu qaba. Booda kanarra namoonni duraan dhimma Oromootiif aarsaa guddaa kaffalanii biyya kana dhufanii gartee asitti illee wanta aarsaa guddaa kafalan dagatamanii, namoonni seenaa qaban, hangafoonni gurguddaan as keessa dagatamanii, sagaleen isaanii ukkaamamtee, akka diyaaspooraan illee waliin harkine godhamee ture as keessatti. Dargaggeessummaan xixiqqaan kun, jaarsi umrii isaa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti qaamni isaa caccabaa qabu dagatamee, irraanfatamee, namoo akkumaan sinjeessan maarree kiyyaa fi maarree kiyyatti iddoo ol baasee facaatii guddaa takkaan dhufe. Amma booda kanarra namuu risk wanni san qabdu, miidhaa wanni san qabdu galaafii jira. Inshaallah, yoo Rabbi jee, wanni sanis nurraa haftee namuu silaa akkuma qabatu qabatee, namuu jaarmee waloodhaaf Oromoon gaaddisee qabatu. Yoo akkas taate malee namni tokko ifiis hin fayyadu, namallee fayyaduu hin danda'u. Yoo tokko hin taane, wal hin utubne, wal hin gargaarre, yookaan nama anis asin achi godha. Dur hin jirree har'a haaree takka bee namni lafa maakee ilma adeera xiyyaa, ilma adaayee xiyyaa, ilma maarree xiyyaa jeetuma namnummaan duraan nagee hojjetaa. Hatta hanga afooshaa du'aallee iddoo gurratutti facaatii hamtuu takkaa dhufe. Warri asirraan dhaggeeffattan, akkatti abbootiin teenya dabartee, warri aarsaa kafalee, ka hiree waliin dubbachuu utuu hin qabne, wal duubaa maqaa isaanii wal dhaggeeffatee, walirra quufee, waliif gammadee, ittiin dhaadachaa, ittiin wal faarsaa ture. Har'a yeroo teknooloojiin jirtu kan namni bu'aa fi miidhaa waan dalaguu ogguma sana argu wal dura taa'ee yaada isaa ibsachuu danda'utti, ilmaan Oromoo akkana faca'anii rakkina biraa keessallee otoo jirtu rakkoo ofirra baay'isuun gaarii miti. Wanni san nurraa haftee sagalee teenya takka deeffannee, akka duritti, akka abbootii teenyaatti deebinee gara furmaataatti haa waliin deemnu hin jedha. Silaa warri biyya alaa jiru akkuma isinuu kaaftan, nama bakka nagayaa jiruutu waan nagayaa, waan boru dhaloota fayyadu, waan biyya jaaru, ifillee jaaru yaaduu danda'a. Sammuu rakkoo keessa jirtu ta'e stress aan guutamte Gisee hunda wanni isin ilaaltu hundi negativetti hiikkattee waan gaarii yaaduu hin dandeessu. Yoo challenge hamaa keessa namoonni akkasitti obsamee keessa dabranii bakka guddaa ga'anis ni jiru. Maaliifin kana kaase? Warri biyya nagayaa jiru. Afrikaan tunu gaafa kolonii ala jirtu bar warra bitamee hidhamee dhageetu as deebisee si bilisoomse. Pan Africanismiin akkasuma ture. Bakka yeroo qabdu, yeroo ifii kennitee, lubbuu teetiif kennitee, yaaddee waan takka yaada tokko lafa kaa'uu dandeessu warri jirtan, please, ilmaan Oromoo biyya bakkaa kana keessatti umurii isaanii, umurii dargaggummaa, umurii namni itti baratu, umurii namni biyya isaatii fi saba isaatiif itti waa dalagu keessatti ifuu dadhabee, ifuu irraanfatee kufaatii biraa keessa kufe kana as garagaraa laala. Inspire godha, hamilee itti godha, dagattanii hin dhiisina. Namoonni akka jaalganamoon jiru maatii asii qaban shan jaataalee Awustiraaliyaa, Kanaadaa, Ameerikaa fi Awurooppaa jiran ka maatiin isaanii amata 10 kudhamaan biyya kana keessaa rakkachuu jirtu jira. Jiruun duniyaa numa dhumti. Nama jechuun yoo nama tokko fayyadde namummaan keessan lubbuun teetillee gaafa duutullee gammadaa duuta malee, hanga feete ignorant taatee nama greedy taatus jiruun numa dhumti. Kanaaf quba nu qabaadhaadhaa, as deebi'aadhaa, nullee hamilee nu taadhaa. Nama bakka fayyaa jiru, bakka nagaa jiru tun, nama bakka nagaa hin jirrellee hamilee itti godhee, abshiir, akka kana nutis keessa dabara. Waliin qoodina, tokko ta'a, wal jala deema, biyya sana ni baatanii jaanii jajjabeessuu qabanii gaa. Ulfaataa, galatooma, asirratti dheeressu. Ayyee, ati qabxiin obbo Amakaase qabxii jabduudha. Beekadhu, dhukkubni dafee nama ajjeesu kan abbaan ofirratti hin beekne, beekadhu. Kaan wallaansatti barbaadatta. Dubbiin tun wayyaaneen lafa kaa'ee jechuudha. Amma waan nama ajaa'ibsu keessa wayyaaneen Oromoo tana adda qooduudhaaf namuufuu waan kaan qabanii jechuudha. Namuufuu waan kaan qabanii, ammoo wanni wayyaaneen keessisan OPDOdhaanii haga tokko yaalamte jechuudha.